Dhiyaadhaa abboo kiyya. Nama naa jaba aadan abuyya aadan areero dhiyaadhu. Dhiyaadhu bro. Sanyii Oromoo. Haadha karamaa lafa. Diraama TikTokii naa galatoom. Aadanii kee hin galatoom. Sanyii galatoom. Oromticha abboyya jiraadha abbo jiraadha naa galatoom abbo kiyya. Oromticha naa jiraadha. Ah, warri kiyya guyyaallee na bir jira abbo galatooma galatooma galatooma. Galatooma warri naaf tap tap gochuu jirtanillee 10,000 seenafam. Hedduu naa galatooma guys. Isin waa akkan korroddi. Waan ijoolleen dubra akka fuul dibata kaan akkan walti naquu jirti. Hin beektaniimi waan ijoolleen dubartii namni dubra akkana dibata kaan fuulan uf diimeessan fa'a waan san akkan dibata. Dhadha dubraa, dhadha rifeensaa mataa, dhadha fuulaa, dhadha akkan midhaasuu jiru. يا هينة حبيبتي مع أول. Isiin asumteettee waan kana eegna hojii harka hin qabne barbaannu. Isiin hojiirra jirti. Nagaa? Fayyaa keetii? Nagaa akkamati? Nagaa. Nagaa galata Waaqayyoo akkam isin jirtu fayyaa keessanii? Jirra jirra. Nagaa jiraattani. Nama kabajamaa waan ta'eef muuziqaa cufee taa'eera. Tsoomirra jiru. Kabaja isaaniitiif jecha muuziqaa dhaabeera. Hee baga nagaan dhuftan. Galatoom galatoom kabajaa nu kabajite galatoom. Dhiiroo kabaja soomatii fittee muuziqaa dhaabde. Galata. Galatoom. Hayyee. Eenyu jedhama? Kokkeetti. Kookeetii Hajjee yookiin immoo Simboo naan jedhama. Maqaan kee Simboo? Maqaa lama qaba. Simboo ee. Maqaa lama. Maqaan dhalootaa Simboo. Maqaan dhaloota Simboo? Ee. Maashaallah. Eessa jirti? Sheekni kun dhukkeen irraa kaasuu dhugan dhufaa. Libaanos jiraan. Liibaan jirta? Libaanos Libaanos. Liibaanusiin eessa abboti? Beeruti. Oo Beeyruuti. Ee isinoo eessa jirtu? Ani Keeniyaa jir Keeniyaa. Okay, abbaa abdii hojii si argeen ture sirriidha. Qofa. Maal Ee jettanii? Abbaa abdii keenya jiraata inni illee nis. Yaa. Abbaa abdii keenya Ijoo. jiraata innis. Yaa. Yoo nama waante maal naa wajjin dabda achi sheekh? jirta immoo qofa barachuu deemte. Mubaarak galatoo. Eenyu? Mubaarak bayyaan. Eenyu wajjin jirta Barachuu sheekh? deemte. Eh? Bashannanaaf dhufe. Diraamaatik. Bashannana dhufe torbii tokkoof. Bashannanaaf dhufe torbii tokkoofi. Oo akkasi. Itoophiyaa irraa dhufte. Yaa. Yaa. Itoophiyaa irraa dhufte. Itoophiyaa eessa? Naannoo kam Itoophiyaa? Oromiyaa magaalaa Bishooftuu Shawaa Bahaa godina Shawaa Bahaa. Okay. Isin eessadha? Dhalootaan eessadha isin Oromiyaa keessaa? Ani nama keenya Boorana Keenya. Boorana Keenya. Booranaadha isin? Isin Booranaadha? Nairobi. Jecha nagaa malee hin beeku. Ah, Keeniyaa Nairobi bakka magaalaa Nairobi jedhan jira. Dhalootaan eessan jedhe bar. Dhalootaan eessadha isin? Booranaadha? Asumaa Keeniyu. Itoophiyaa miti. Dhalootii Keeniyu. Mee dhugaa jedha. Nairobumaa Keeniyumaa dhaladhee asumaatti jiraachaa jira. Asumaa jiraadha. Maashaallah namatti tola. Na simattanii gaafa asii deebiin daawwachuu dhufa na simattanii. Dhiyaad kootu yooma dhufu fee. Sheeka ni soba jedhu bar ni sobaa. Eenyu soba natti si soba. Inni achitti miti kan dhalate jechaa jiru waan hin beeku koomentiidhaan. Ma ees jiraa jedhan. Dhaloonni isaa achi miti biyyuma keenyatti dhalate Oromiyaa jedhu. No, ani soomana qabas hin sobu. Maali si sobu? Anis kanumaaf si namane soomirra jirtu lafti Ramadaana nas sobdan jedhuma fudhadhe beektu. Ani Booraan. Booraan beektami hangafa Oromoo. Yaa akkamitti wallaala? Boorana wallaalan ofuun beeku gaa. Achi dhalattanii. Baas. Ani Boorana hangafa Oromoo. Maashaallah waaw namatti tola ishii. Loqoti kiyya sii gala. Hin gala sirriitti. Naaf gala. Loqoda kutaa kamiyyuu nan danda'a. Intalti keessanii waan nu dhabeettu maal jedhee sitti himu. Abbaan of hin jaju miti loqoda kamiyyuu nan danda'a. Feetu Ingilishii, feetu Faransii, feetu Arabii, feetu waan barbaadde dubbadhu. I am ready. Okay, you are ready. Oh my goodness. Oh my goodness. That is very nice. Very nice. Very nice. Yeah. Yes. Thank you. Anta maluma English? You Yeah, I know English. You know English? You talking English?